Daawwattoota keenya kabajamtoota daawwattoota Madrasaa Sabaah miseensota galmaawanii barachaa jiranii fi warroonni galmooftanii barachaa hin jirre bakka adda addaatii nu daawwachaa jirtan subscribe amaanaa isin jecha darsiin keenya guyyaa har'aa qaayidaa nuraaniyyaa Madrasaa Sabaah irraa darsii torbaffaadha. Darsii lama bakka takkatti baranna akka qaayidaa nuraaniyyaatti afuraffaa fi shanaffaadha kan natti fakkaatu. Harakaa wajjin a, i, u, h, hi, hu, s jedhuu fi akkasuma an, in, un waan jedhu tanwiinaa wajjin agarsiisa keessa akka barannee turre jechuudha. Daawwattoota keenya darsii kana lamaan akka guddatu ni beekna. Maaliif bakka tokko goone gaafa nutti jabaate darsii takka bakka lamatti qoodaa barachaa jirra waan ta'eef darsii teenya guyyaa har'aa keessatti immoo darsii lallaafoo lama bakka takkatti haa barannu taha waan ta'eef sagantaa kanaa hojii turtii gaariin isiniin jedha. Obboleeyyan barreessitanii sagaleen jala jettanii nu erguu hin dagatinaadha. Gonkumaa hin dagatinaa isinin jenna inshaa Allahu ta'ala. Daawwattoota keenya hedduu isin jaalannaa warri dhuftanii hin galmaa'in madrasaa kanatti galmaawaa qur'aana rabbiidhaa dubbisuu danda'a inshaa Allah qariiban qaayidaa nuraaniyyaa xumurree gara qur'aanaatti kan hojii dabarru taha inshaa Allah daawwattoota keenya warri amma kallattii barachaa hin jirrellee yeroo kamillee manni barnootaa keenya banaa waan ta'eef lakkoofsa agartaniin kottaa galmaawaa isinin jenna darsii keenya ka guyyaa har'aa torbaffaadha wajjin turtii gaarii. Egaa daawwattoota keenya insha Allahu ta'ala aappii qaayidaa nuuraaniyyaa kan afaan Oromoo eega gadi buufattan booda egaa darsiin tokkoffaan akkasitti deemti viidiyoon isaa kana. Darsiin lammaffaadha hanga shanaffaatti fooldera diimaa kana keessa jira viidiyooleen isaanii isaan kana. Okay, kaleessa ka darsiin teenya taleessaa barreeffamni isaa ka jahaffaa as keessa jira viidiyoo isaadha yeroof update hin goone aappii irratti update isiniif goona. Darsiin torbaffaan yookiin ka guyyaa har'aa isa kana jechuudha. Aappii Qaayidaa Nuraaniyyaa ka Afaan Oromoodha. Yoo qabaachuu dhabdan nu biraa argattu. Nu gaafadha jechuudha lakkoofsa kanaan insha Allahu ta'ala. Meegaa darsii teenya guyyaa har'aa wajjin itti haa fufnuuti bi'idhnillaahi azza wajal. Okay. Darsiin keenya guyyaa har'aa ka tanaan dura barannee fi hedduu salphaadha waan ta'eef cinqaan dhayinu afaan Oromootiin ibsu afaan Arabaatiin ibsuu hin qabu. Akkanaan jedhana hojii jettu jechuudha. Barreessitaniitti illee nuuf ergitu inshaallah gabatee lama baranna har'aan tana kanaa fi gabatee lammaffaa isa kana barannaa jechuudha. Okay inni kun man min mun jedha inni sun immoo an in un jedha. A i u jedha inni kun. Okay isa kana egaa obboleeyyan kiyya qubee kanarra qubee alifirra yoo butaan gubbaan taa'ee A taha, butaan jalaan yoo taa'e I taha, inni waaw fakkaatu kun gubbaa yoo taa'e U taha jechuu barannee jirra. Haanis akkuma kana yoo fatahaa jedhama. Fataan kun yoo gubbaan taa'e haa taha, yoo jalaan taa'e hii taha, yoo gubbaan taa'e huu jedhama jennee jirra. Gosa lamatti naaf ergitu. Gosa lama keessaa kan feetan na ergitu. Yoo barbaaddan aliif fathaa A, aliif kasraa I, aliif dammaa U, haa fathaa haa, haa kasraa hii, haa dammaa huu jettee na erge haa hii huu. A I U jettee yoo barbaadan hoo yoo barbaadan immoo A I U H H Hu maaliif hii tahee maaliif huu tahee jechaa jala deemaati lafana jenneemi A C U Caan maaliif cii tahe caa tahee ishiin tunoo maaliif cii taate Caan kan caa taheef waan gubbaan jiruu fi ciin immoo kun waan kun jala jiruu fi cuun ammoo kun waan dammaan irra jiruuf jechuudha. An akka kiyyatti osoo cinqamuu dhabdanii wajji cannaqamuu dhabdanii akkanan jedhu kana jettanii irra bareedaadha. Bifa barbaaddanitti erguu dandeessu. Fakkeenya isin hin barbaaddan hin barbaaddan qaafa taaqaa, qaafa kasraaqii, qaaf dammaa quu, qaaqii quu jechuu dandeessu. Garuu cinqaa kana hundarra Khalaas. Kuni fathaan gubbaa yoo jiraate A tahaa walii gallee, kasraa yoo jala jiraate I tahaa walii gallee, dammaan waa'u fakkaatu kun yoo irra jiraate U tahaa walii gallee mi? Yoo shiin tahes akkuma isaan shaa, shii, shuu taha. Khalaas. Waan hagas mara nama cinqu natti fakkaatu. Mee an bifa salphaa sadiinis ni qara'a isin bifa keessaa barbaaddaniin naaf ergitu. Okay, na wajji jettuu ni barreeffattu. A, I, U, H, Hi, Hu, A, ci, cu, xa, xi, xu, gha, ghi, gu, kha, khi, khu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, ja, ji, ju, sha, shi, shu, ya, yi, yu, da, di, du, la, li, lu. Qaayidaan nuuraaniyyaa egaa ka aappii irraa barachuutan laam fathaa laa, laam kasraa lii, laam dammaa luu jedhee isin barsiisuu danda'a. Fatahaa kasraa dammaa kana barattanii maaltu si xiqqaa khalaas. Fatahaa yoo irra jiraate laa tahaa, kasraa yoo jiraate lii tahaa, dammaa yoo jiraate luu tahaa qaayidaa fudhattan jechuufin irra isinii salphisuu jira. Kaayyoon keenya wallaalaa bifa salphaan barsiisuudha waan ta'eef jechuudha. Okay, naa, ni, nu, ra, ri, ru, xa, xi, xu, da, di, du, ta, ti, tu. Okay, sa, si, su. Okay. Sa, si, su, za, zi, zu, va, zi, zu, za, zi. Kuni zaayi ta'ee keetii arraba baaftee jette jechuu furdiftee. Za, zi, zu, sa, si, su. Sa kuni saa ta'ee keetii arraba baaftee jette akka furdatu. Sa silaa saadhaa hin furdate saa ta'a jechuu akka arraba baafte. Si, su, fa, fi, fu, wa, wi, wu. Okay, ba, bi, ah. Buun as jirti sheerii kanatti irra dhufee silaa of siqsee barreessuun qabaan ture aappii irra sinni sirreessina. Bu baangaa bifuma kanaa fakkaatee ka'ee dammaan irra tahaa jechuudha buun. Kuni maadha ishee hamma asitti tuni daawunlood godhaa bakka kanaan gadi buufadhaa suuraa kana isa jedhudha. Siniifa sirreessa abdeetiin godha inshaallah oliin siqsa inshaallah barreeffama kana. Miimiin ishii tana laa. Kun xiyya kana osoo hin taane tuni maadha. Kuni miidha kuni mu. Okay, daawwattoota keenya isinii galeera jeetii yaada gara gabatee lammaffaatti hojii dabarra jechuudha aappii keenyarra. Gara gabatee lammaffaatti yeroo hojii dabarre bifa kanaan nuuf fida insha Allahu ta'ala. Kunis gaa hedduu isiniif salphaadha barattoota madrasaa sabaaf jedheetii yaada. Kun immoo maan fathaa lama waan qabuuf maal jedhama isiniin jedheen jira man kasraa lama yoo qabaate min dammaa lama yoo qabaate mun man min mun. Barannee irra gaa ni yaadattu jeetii yaada. Sirriitti baranne. Ban bin bun agarsiisa keessatti jechuudha. Aliifiin tartiibaan baranne malee as keessatti garuu wal keessa fide. Wanni dubbachiistuu lama qabu tokko nuun irra butaa dabalata. Yoo baa tahe ban taha, yoo baa kasraa yoo baa kasrateenii tahe bin taha, dammateenii yoo tahe bun taha. Amma gaa asirratti qaayidaan nuraaniyyaa hoggas hin barsiisu aappii isaadhaa irratti miim dammateenii man miim kasrateenii min miim dammateenii mum baa dammatay baa kasra fathateenii ban baa kasrateenii bin baa dammateenii bun ban bin bun. Kunis man min mun jedhee isin barsiisuu danda'a. An garuu foormulaan isinii kenna achi booda ifimaayin isinitti himaa jechuudha. Foormulaan isinii kennu harakaan lama eega irra jiraate dubbachiistuun lama eega irra jiraate man ta'a. Dubbachiistuun lama jala yoo jiraate min ta'a. Dubbachiistuun bifa kanaan dammaan lama yoo karra jiru ta'e mun ta'a. Okay. Qaayidaa kana eegan isinii kenne ati kafee ta'e hin qarai. Ka qaayidaa nuraaniyyaa sii gala yoo ta'e miim fatahatayni man miim kasratayni min miim dammatayni mun man min mun baa ka fathatayni ban baa kasratayni bin baa dammatayni bun bam bin bun waa fathatayni wan alif qabaachuu qaba waan jechuudhaafu waa kasratayni win waa dammatayni wun wan win wun jechuus dandeessa. Ani garuu kasratayni fathatayni isa jedhu dhiisee kophaan si qaraasisa. Ogguun an si qaraasisa ati bifa keeteen ergitaa jechuudha. Man min mun ban bin bun wan win wun fan fin fun san sin sun. Hubachiisa kuni saadha saadha garuu hin furdata arraba baafamee jedhama sa san sin sun zan kun ilaali zaadha beeki ni furdata garuu zaadha arraba baafamee jedhama zan zin zun zanii duratti yaan barreeffamuu waan qabuuf zan zin zun zan zin zun san sin sun san sin sun tan tin tun dan din dun. Isaan kun ziyaada dhala warri akka yaa'ii asi dhufu kun warri akka aliifii asi dhufu kun bakka kanatti hin qara'aman isaan yookiin immoo fakkeenyaaf dhaa dhaa jechuu hin dandeessu. Maaliif inni kun irra butaadha waan ta'eef dhan jetta jechuudha. Gamta alif jirtu hin buchisiiftu asitti yaanis gamta jirtu hin buchisiiftu inuma teessee jirti qaayidaa arabaa keessatti malee. Kanaafuu daayaa hin jettu dan din dun xan xaaliifii mii kun silaa xan jedhama jechuudha. Xin karaa salphaan isin barsiisuu jira beeka. Xin, xun, ran kun raa aliif isla. Garuu asirraa fatha lama waan qabuuf raa aliif qaraamtee raa jedheen buuchisiisu. Dubbachiistuu lama gubbaa qabdi waan ta'eef ran, rin, run. Okay. Nan, nin, nun, lan, lin, lun. Laam aliif osoo aliif qabdu lin jedhamuu hin dandeessu laale asirratti irraa bade linii taanaan laam aliif irraa bade lun. Okay, daawwattoota keenya hordofaa hanga dhumaa. Okay, dan, din, dun. Okay, yan, yin, yun, shan, shin, shun, jan, jin, jun, kan, kin, kun, qan, qin, qun, khan, khin, khun, ghan, ghin, ghun, han, hin, hun, an, cin, cun, han, hin, hun, an, in, un. Akka hamzan, hamzin, hamzun hin jenne, hojii maraatumaati jechuu kun. An, in, un jedhama malee hamzaan maqaan hin dhaamu. Okay, haa bakka lamatti isin qaraa'e. Kun amma han, kun amma han, hin, hun jedheen qallisee isin qaraa'ise. Haa garaa barruu jedhama, inni kun immoo han jedhama ni furdata. Han, hin, hun jechuudha. Daawwattoota keenya, peejii kana yoo gad buufachuu barbaaddan bakka tanaan gadi buufattu, yoo share namaa godhuu barbaaddan bakka kanaan gadi share namaa gootu. Egaa darsiin keenya har'aa haalaan bareedaa fi ka hamlee namaa kennu, ka ol nama siisu jeetiin yaada. Inshaa Allahu ta'ala, bi'idhnillah, sagantaa biraatiin kan walitti deebinu taana. Aappii qaayidaa nuuraaniyyaa ka afaan Oromoodha Play Store irra hin jiru, nu biraa argachuu dandeessu inshaa Allahu ta'ala. Yeroodhaaf nu biraa ka argachuu dandeessan, Play Store irra hin jiru. Inshaa Allah Play Store irratti ol baha jennee yaadna. Egaa hojii adda addaa hojjechaa jirra Play Store irratti ol baasuufi. Jazaakumullahu khairaa. Warri hin galmaa'in madrasaa keenyatti galmaawaadha, lakkoofsa isinitti galmooytan gaa beekamaadha jechuun. Inshaa Allahu ta'ala, lakkoofsa isinitti galmooytan isa kami? Lakkoofsi isinitti galmooytan gaa, daawwattoota keenya, ka gubbaarra jiru duwwaa duwwaadhaan dhumu kana. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa daawwattoota keenya, rahmata rabbiitiin darsii lama bakka takkatti barannee jirra. Inshaa Allah, yoo rabbiin jedheeraate, darsii itti aanu keeysatti kanarra fooyyessinee ka waan walitti qaxxalamaa ta'e ka barannu taha inshaa Allah. Waan laafaa ta'eefin bakka takkaa isinii kenne. Barreessitanii suuraa kaastanii nu ergitu, sagaleen jala jettu. Daawwattoota keenya, madrasaa Sabaa irratti hanga barbaadde qara'uun, irra deddeebitee qara'uu fi gaafii barbaadde gaafachuun mirga keeti. Madrasaa Sabaa irratti sagalee ol fudhattee iyyitee hin lolin malee akhlaaqaan waan fete gaafachuun siif ayyamamaadha. Inshaa Allah madrasaa kanatti dhuftanii galmaa'uudhaan barnoota keessan quraana dubbisuutti akka deemtan isinin jenna. Akka hin dadhabne rabbiin jannata isin haa gammachiisu. Ahlan wasahlan, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Madrasaa Sabaa, Madrasaa Sabaa, Madrasaa Sabaa, Madrasaa Sabaa.